Shalom shalom nagaa waaqayyo waaqa jiraatan dhuma keessaniif haa baay'atu obboloota koo akkam jirtu nagaa keessanii ana obboleettiin keessan nagaan qaba waaqayyoof galanni haa ta'u tolee har'as walitti deebinee jirra galanni waaqayyoof haa ta'u egaa akkuma beekamu hordoftoonni Gizuu YouTube jalatti argamtanii hundumti keessan jajjabina naalachaa jirtanii gorsa naalachaa jirtaniif waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama egaa obboloonni koo kiristaanaa keessumattuu ka biyya alaa keessa jirtanii egaa nuyi waaqayyo lafa onaa kanatti gaafa waamicha nuuf go'e qilleensa kanarra haala kanaan haala nuuf mijeessee kallattii kamiiniyyuu dubbii waaqayyo hamma dandeettii keenya hamma afurri qulqulluun nu gaggeesse hamma ayyaanni waaqayyo nuuf baay'ise akka ittiin hojjennuuf akka ittiin jiraannuufis waaqayyo nu waameera kanaafis gooftaan isin haa eebbisu warri na jajjabeessaa jirtanii guyyaa har'aa immoo walaloo mata duree biraatiin walitti deebinee jirra. Yaadaaf walaloo koo gurraan dhaggeeffadhaa seenaa biyya ambaa yaadaan qalbeeffadhaa seenaa biyya ambaa yaadaan qalbeeffadhaa. Seenaa tokko jira seenaa biyya ambaa waaqayyo nu gargaare ilma ta'e abbaa. Seenaa tokko jira seenaa biyya ambaa waaqayyo nu gargaare ilma ta'e abbaa waaqayyo nu gargaare ilma ta'e abbaa. Dhaamsa xiqqoon qabaa dhaamsa kaayyuuf qabu tokkummaan jiraata namni obsa qabu tokkummaan jiraata namni obsa qabu. Kottaa wal dhageenyaa maaf taana hammeenyaa tokkummaa qabaannee lafa kaayyoo keenya kottaa wal dhageenyaa maaf taana hammeenyaa tokkummaa qabaannee lafa kaayyoo keenya tokkummaa qabaannee lafa kaayyoo keenya. Waaqayyo hundeessee hundumaa galmeessee toora ollaanii waldaatti qopheesse sagalee waaqayyoo achirraa dhageesse sagalee waaqayyoo achirraa dhageesse. Waaqayyo hundeessee hundumaa galmeessee toora ollaanii waldaatti qopheesse sagalee waaqayyoo achirraa dhageesse sagalee waaqayyoo achirraa dhageesse. Waaqayyo utubee qilleensa jaalalaa hojii guddaa jira mee kottaa ilaalaa ollaaniin dhufee waldaan ijaara ollaaniin dhufee waldaan ijaara. Waaqayyo utubee qilleensa jaalalaa hojii guddaa jira mee kottaa ilaalaa ollaaniin dhufee waldaan ijaara ollaaniin dhufee waldaan ijaara. Jaalala qabaadhaa harka wal qabadhaa waa'ee biyya lafaa ofirraa dagadhaa tokkummaaf jaalalaan waaqayyoon kadhadhaa. Jaalala qabaadhaa harka wal qabadhaa waa'ee biyya lafaa ofirraa dagadhaa tokkummaaf jaalalaan waaqayyoon kadhadhaa tokkummaaf jaalalaan waaqayyoon kadhadhaa. Fageenya irra teessee sagalee dhageessee sagalee waaqayyoo humna nu jabeessee seenaa kee kaleessaa jireenyaaf galmeessee seenaa kee kaleessaa jireenyaaf galmeessee. Fageenya irra teessee sagalee dhageessee sagalee waaqayyoo hundumaa
jabeesse seenaan kee kaleessaa jireenyaaf galmeesse seenaa kee kaleessaa jireenyaaf galmeesse. Lakki hin tuffatiin waldaa onlaayinii eessaa akka dhufte mee takka ilaali hojii kee kaleessaa hubadhuu madaali hojii kee kaleessaa hubadhuu madaali. Lakki hin tuffatiin waldaa onlaayinii eessaa akka dhufte mee takka madaali hojii kee kaleessaa keessatti ilaali hojii kee kaleessaa keessatti ilaali. Ati biyyaa baatee hundi si dagatee Waaqayyo si faana barruutti si baatee